akkuma beekamu bara kana filannoo marsaa torbaffaa gaggeeffamuudhaaf hojiin bal'aan jalqabamee jira. Hojii jalqabame kana keessatti immoo akka federeeshinii dubartootaatti warri filannoodhaa beekamtii argachuudhaan filannoo kan akka taajjabnuuf jechuudha. Xalayaanii akka federeeshinii Oromiyaatti isa kan guutuu biyyaatti kenname abbummaadhaan hojiin filannoo kun akkamitti gaggeeffamaa jira waan jedhu sana guyyaa galmeerraa jalqabee guyyaa hojii filannoo jalqabameerraa jalqabee hojii bal'aadhaa kan taajjabaas kan ilaalaas turre. Akkuma beekamu filannoo bara kanaa filannoo bara darbeerraa wanti adda isa godhu waan baay'eetu jira. Filannoon kun kanaan dura karaa dijitaalaatiin turre. Yeroo ammaa garuu karaa dijitaalawaatiin ta'uudhaan namni karaa isaa mijatu yoo barbaade mana taa'ee moobaayilii isaatiin akka galmaa'u yookaan bakka buufata filannoos dhufee akka inni dijitaalawaadhaan galmaa'uu fi haalli mijataan uuman filannoo kana filannoo bara hedduu gaggeessinerraa baay'ee kan adda isa godhudha jechuudha. Filannoo kan haqa qabeessa dimokiraatawaa fi hirmaachisaa gochuudhaaf qaamolee siivikii adda addaa karaa boordii filannootiin beekamtii kennuudhaan sadarkaa hundarratti akka filannoon kun taajjabamuu fi uummanni karaa nagaa ta'ee filannoon kun akka inni gaggeeffamuuf wanti godhamaa jiru hojii guddaadha. Nus waan hojjenne waan taajjabne keessatti wanti nuti taajjabne filannoon bara kanaa keessumaa dijitaala gochuurraa kaasee namni karaa isaa mijatuun karaa hojii isaatiif yeroo isaa fayyadamuu danda'uun galmeerraa kaasee akkaataan itti bara kana itti qophaa'amee filannoon gaggeeffamaa jiru baay'ee fooyya'aa kan ta'ee fi mootummaa biraa yookiin paartii biraa yookiin immoo boordii filannoo qofatu hin taane hawaasa birallee haalli jiru gaarii ta'u.